duutii isaa tuni tuma affeelli sanirra jirru leencoo obboleessi isaa Abrahaam karaa haramayaa kanaan fidan ijatti tana tani harki kun akka osoo jirutti qawween sanii keessa ol jettee baaroonis du'e. Sani viidiyoo kana waliin dhageeffanna. Warri iskiriinshaatii gartee fuula kitaaba takkattiidhaa qabatanii olii gadi ittiin guluftanii akka gartee waan quuqama waan kanaa garaa isin nyaatee fakkeessitanis dhugaan jiru viidiyoon lafa jira iskiriinshaatii kitaaba takkattiitii waan ati gartee olii gadi fiideen fakkeessitu takkallee hin jiru. Dhugaan jiru as keessatti maalinni yaada kiyyallee isiniif hin guuta. Arab Abdul Mobile Drive agar deebiidhaan gara channel kiyyaa dhuftan isiniin jira. Jalqaba viidiyoo kana waliin dhageeffannaa yaada kiyyatti osoo hin tarkaanfanne. Dhugaa baruu feeta taanaan iskiriinshaatii fuula kitaabaa takkattii gartee olii gadi wal jala sheer goonsa osoo hin ta'in viidiyoodhaan kunoo namni kun nama leencoo dura jaarraa abbaa gadaa faa waliin bakka san tureedha. Baaroo faa waliin badhuu faa waliin bakka san tureedha. Waan ija ofiitiin argee himaa jira seenaa miti. Leencoon faa guyyaa saniidha gaafni isaan gartee bakka kana dhufanii jechuudha gaafuma baaroon du'u kana jechuudha. Garuu namni kun ammoo achi duratti bakka san jira waan ta'eefi isa viidiyoo kana dhageeffannaa jalqaba. Duutii isaa tuni guyyaa April 29 bara 1978 tti taate. Amma guyyaa san maaltu ta'e? Waggaa 48 har'a. Guyyaa achiin dura maaltu ta'e? Taniin ifiiti yaan beeku. Guyyaa achiin dura dubbiin badhoo dachaa isaati qonna dhibdee jechuudhaani baaroon na dubbate. Nama biraatti illee dubbate jaarratti illee dubbate possibly. Gurbaan kuni akka waan gartee mataan dhukkubuuti na fakkaataa jee rakkoo qabaachuun dhabu mee mala dhawaa booda goleen faan ajajaa bakka saniiti maa qalloo jirre jechuudha harroodha jaanii bakka san achitti hoolaa ta'uu re'ee ta'uu bitanii sanis qalamee affeelamee isuma affeelli sanirra jirru guyyuma san magaalaarraa dhufan leencoo obboleessi isaa Abrahaam gurbaa tokko kan maqaansaa Tashooma jedhamu karaa haramayaa kanaan fidan nuti immoo achi jirra. Ammaan tana waan affeelame san inuma wajji nyaachuun akkasitti eeguu keessummaan tun waan kana nyaatteen booda informationaaf akka biraa dharra jirra. Ol informationa barbaannaa akka danda'amutti garma waraanaatiin maaltu dhaga'ama magaalaa keessatti. Sossoo'insa keenya hoo kunoo isin biratti dhaga'ama. Waan adda addaa tana gaggaafannaa jechuudha. Sa'a dheeraa hojjeteenyi. Amma sa'a boodaa toora sa'a afurii kana namuu dadhabnee wal gaggaafachuu seenan waan personal taate. Abalufaan akkami jirti, abalufaan akkami jira. Yeroo tana isaan walitti dhiifnee kaaneef irraa yaadatti dadhabnee jirra. Deemnee mana Sheekh Mahammad Amin Jaaniini namichi kun ammaan tana keessatti biyya Suudii keessatti barsiisaadha. Isaatu waa hundanuu kenne mana isaa san duratti biddeenni kuusamee taa'a. Biddeena sanii fi namuu bishaan irra dhuga. Beela san xiqqashoo ofirraa hojjeessuudhaaf jechuudha. Amma hogguu sanatti osoo jirruuti dhukkaasa dhageenye. Dhukkaasa hogguu dhageenye namuu walitti himee jarjaraan daddafee achi dhaqne. Hogguu achi dhaqne baaroon dhawamee jira. Lubbuun keessaan baane. Badhoo dachaasaa dhawamee jira. Bakka lama dhawame tokko miila. Qalammee isaadhaa immoo qawween asitti suuqamtee jirti. Maaltu san godhe jennee ijoollee waardiyaa tan lama tan achi dhiifnee jira. Maaltu maal ta'ee jennee gaafanne gaammaan ta'e egaa waa hundaa addaan baafanne diinni fagoorraa dhufee nama dhawee hin jiru. Maaltu maal ta'e? Gurbaan kitaabaan itti kana je'eetuma ol ka'ee eeguu baaroon kitaaba harkaa fuudhu rasaasumatti naqee jedhe. Osoo itti naquu jiruuti garree waan waliin ja'an san hin beeknuu nuun ja'an. Ijoollee waardiyaadhaan lamaatu biraa jira. Obsaa jira, moosisaa jira. Waardiyaa PMC'ti. Military Commandii kanaaf waardiyaan ijoolleen tun gurbaadhaa ol ka'ee itti naqu garre ogusan rasaasa miila isaa dhoyne inni kufee qufuusaa guuhumatee asitti if gallakkisi. Qawweensaa akkuma sadafni siidhaa miila lamaan jidduu jirtutti harki kun akka osoo jirutti qawween sanii keessa ol jettee haala sanitti ijaan garre ija tiyya tana tani garre. Sa'a boodaa oguu sa'aan toora shanii maybii jahalli osoo hin guutin baaroonis du'e lubbuun keessaa baatee jechuudha. Yawal sani wanni ta'e lakki dubbachuu hin dandeenye. Badhoon baaroo ajjeeseeti. Badhoo ammoo waardiyoonni miila dhahan. Yeroo kana ufii isaati ammoo uf dhahee jechuudha badhoon. Ufiif uf ajjeesee jechuudha. Jalqaba irratti waa'ee isaa nuti dubbataa ture. Jaarrattis anattis dubbataati turedha. Akka fayyaan qabne akka rakkoo qabu akka gartee mataan dhukkubu amala gartee nama normaalaa irraa argaatiin jirru isa kana tasgabbeessuufi jechuudha. Afeerraan kunuu kan ta'amee fi qalanii gartee wanni kun kan ta'ameef iyyuu sababa isa ittiin tasgabbeessuudhaaf tarii qabsoo beelaa kanaan xiqqashoo weeraree ta'a mee
akkasti gartee jedhanii isaaf godhame. Asirratti jechuudha kan inni gartee baaroo dhukaase. Fayyaadha barraa godhe jechuudha amma sammuu sirrii hin jirre jechuudha. Amma duuba badhoon dhalataa Shawaati. Baaroon dhalataa Wallaggaati. Jaarraa Abbaa Gadaa dhalataa Harargeeti. Duraan jaarratu gartee baaroo ajjeesisiise jedhame ololaa beeke. As bahee qabsaan kana jedhan jiru. Waa'ee dhugaan bahuutti as deebina. Anamma akka nama tokkootti asirratti waa lamaan jechuu barbaada. Durarratti nutiin kun fakkeenyaaf guyyoota 3-4 kana ajandaa ajaa'ibaa ta'e ittiin boonnee wal boocisaa jira. Durarratti qabsaa'onni kun gaafa gartee bosona seenan san gaafa gartee qabsoo Oromoo kana jalqaban san warra jalqabee beekamu kun akkamiin jalqabanii maal milkeessan maaltu fashale waan jedhu beeyna. Bar qabsaa'onni gaafa sanii ati Oromoodha jedhanii manarra deemanii kana ture bar qabsoon isaanii yeroo sanitti niitoorkiin hin jiru namni yeroo san gartee akka har'aa kanatti waliin barree loqodaanuu nama adda addaa ufseha amantiidhaanuu nama adda addaa ufseha biyya takka walitti qabnaa sanuu hin beeku isin tokko ilmaan abbaa tokkooti biyya walitti qabdan isin qoqooduun akka isin tokkoomtanii humna godhattanii hin falmannee fi waan ji'urraa eegalee miti mee yoo xiqqaate yeroo har'an tanaa Oromiyaan daangaan asii inumayyuu gartee bar bakka akkasiitiin lafa Oromootu saamame waan jedhu kana baramma fakkeenyaaf naatilleen dubbannaami bar isa kana isaan kanatu bar lafa kaa isaan kanatu bu'uuressee bar har'an tana osoo warri sun gaafsan gartee san bu'uuressuu baatanii wanti ati har'an tana gartee gamaa gamanaan qabattee ittiin sirbitu kun hin jiraatu bar barama waa meeqa argaa jirra sababa kanaatiin wal qabatee akka waan gartee qabsaa'onni kun inumayyuu kutaadhaan wal ajjeesaatuma gartee qabsoon isaanii kutamaa wal geegesu akka waan kanuma taatee qabsoon isaanii warri akka isitti fakkaate mee xiqqashuma yoo sammuun teetuun fakkeenyaaf tuujii birraa xiqqoo wayyaa taate haala akkaataa isaan itti eegalanii irra as deemanii as gahanii san mee dura of yaadachiisi. Waluma dhufuu isaanii sanumaan dinqisiifatiin bakki itti walitti dhufan kun baha Oromiyaa Harargee jaarran dhalataa Harargeeti baaroon dhalataa Wallaggaati leencoon dhalataa Wallaggaati badhoon dhalataa Shawaati tinnadhii gammadaa dhalataa Arsiiti. Isaan kun akkasii walitti dhufaniitiin saba kanaaf haa falmannuu gaafa san jaarraa san keessatti waggaa 50 duraa har'aa akkasii walitti dhufuu san bakkuma taateen kun ta'ee fi bakkuma gochaan kun namootuma gochaan kun irratti ta'ee mee hooggantootuma kanneen fakkeenyaaf ati amma meelaal akka isaan itti walitti dhufan baha jiddugala hanga gartee lixaatitti jechuudha. Yeroo san keessatti ijumarraa kanaa yoo laalleyyuu dhugaa dubbachuu fi gartee hedduu kennarra isaan gaafa sanitti iftee fi akkasii gartee mul'attee fiiti jechuudha kan isaan akkas itti socho'aatiin turan jechuudha. Jalqaba irratti kanaadha gartee kan ati illeen hubachuu qabnu yoo xiqqaate mee fakkeenyaaf wanni jarri kun bu'uuressan komiidhamoo faayidaa qofa jechuun waluma ajjeesumaaf wal balleessumaa fi wal dhabamsiisuurra turanii isaan nuuf qabsaa'an jenne mindaa kafaltee fi bar qabsaa'onni Oromoo kun ilaa hanga ammaatitti illee jechuudha. Ati feetuu deeggari feetuun deeggariin jiruu fi jireenya isaanii diiganii jiruu fi maatii isaanii dhiisaniitiin mindaa takka malee dhagaa boraafatanii jireenyi isaanii bosona ta'ee mee faayidaan isaan argatan maali eenyutu mindaa kafaleef hanga ilaa hanga har'aatitti ka jiran. Ati ilaalcha kee qofaan hin madaalii yeroo takka takka kanumaan deeggarillee jechuudha. Mee jireenyi isaa akkam? Mee meeqatu fuudhee jaartii qaba meeqatu ilmoon irraa hafe? Kabiraa dhugaan amma mul'atteedha. Atiin amma haaretti gartee dhugaan jaarraa baate jettee sirbitullee jaarraan duraa dhugaa qaba jaarraan qulqulluudha. Oromoo tokkoomsuuf Oromoodhaaf gadi bahe malee Oromoo ajjeesuudhaaf Oromoo qoqqooduudhaaf miti kan gadi bahe arrallee osoo lubbuun jiraatee Oromoon akka tokkoomtuudha kan inni dhaamu. Dhugaan baate tun akka waan si gammachiiftee fakkeessitee as keessa faallaa jaarraa akeeka gartee jaarraan qabsaayaa fi ture waan gartee kaleessa jaarraan saba kanaaf dhaamaatiin ture akkaataa gartee inni itti kaleessa bu'uuressee saba kanatti gaafa dukkanaa sanuu ijaaraatiin ture faallaa sanii gulfaa jirta yoo warra ergamni itti kenname yoo ta'uu baate kabiroo ammoo gartee ammallee garee tokkoon argan ka gartee badhoonuyyuu hin maraanne badhoon maraataatti badhoon qabsaa dhugaadha qabsaawaa maa qabsaawaan hin maraatu jechuun qabsaawaa sammuun hin dhukkubu qabsaawaan waswaasan godhatu namaa bara namni bartee eessumattiyyuu dhukkubsatu danda'a yeroo kamiyyuu bakka kamittiyyuu jechuudha fayyaa rabbiiti san ta'uu danda'aadha amma bara qabsaawaan Abdul Jaliil Aliyyi ka isaanii waliin jiru ka hatta gaafa leencoo lataa fa'aa itti makaman san dura gartee jaarraa fa'aa waliin baaroo fa'aa waliin badhoo fa'aa waliin jirutu waan ijatiyyaan arge jedhee waan ijisaatiin argeera dhaabbateeti kan inni gartee nuuf himee jechuudha dhugaan bahuun mauni gammachiisaa bar garuu amma dhugaa miti gartee kan barbaadamaatiin jiru kanaan daldala kanaatiin gartee inumayyuu faallaa jara kanaatiin gartee kan deemamaatiin jiru dhugaan irraa hoo maasitti mul'anne kaleessa dirqama bakkaatti dhugaan sin mul'atuudhaaf illee yeroo wanni sun dabre booda ta'uu qaba jaarraa jechuun seenaa qofa ta'uu qaba har'an tana furmaanni argamee jira tawaan waggaa 50 duraa kottee ta waggaa 50 duraa san keessa bakka dhugaan amma zaban kana qulqullooyte furmaanni argame sabni kun boqonnaa argate wanni isa gidirsu wanni isa miiru hundi isarraa gartee nagaa ta'e kottee ta waggaa 50 duraa keessa dhugaa calaluu jirta jechuudha shirrii waggaa 50 duraa akkasi aarsu kanatti shirri har'aa kunis osoo gartee nu aarse anaafillee gartee osoo nu aarse shirri har'aa kun akka furamuudhaaf gartee osoo hawwii qabaanne maaluma nummaan kun ka du'e malee ka jiru waan har'aa hin beeynu waan dabre malee waan har'aa hin beeynu
Tole ayyeemee fakkeenyaa fi gaafsa wal qoqqoodaniitiin wal ajjeesaniidha. Arra tokkummatu jira. Mee arran tana maal keessa jirra? Alaabaa qabalee dhaabbanneetiin bar wallisaatiin. Ammayyuu beeku kun waan alaabaa gartee qabaleedhaatitti qajeelfanneeti akkasitti gartee kan sirbamaatiin jiru ganda akkasiitu ganda akkasii ajjeesee ganda akkasii ammoo amala akkasii qaba gandi akkanaa amala akkanaa qaba waan jedhu kanaadha beekan bakka deemamaatiin jiru. Mee jara qabsoo kana bu'uureessan ka gartee gaafa dukkanaa san dammaqaniitiin gartee saba isaaniitiif gabbaan ka waggaa 50 duraa sanii miti. Arran tana jaarraa qarooma kana keessatti maal keessa jirra mee jira keenya? Inde maa arran tana viidiyoodhaan fakkeenyaa fi waraabamaa warra shanamaan jiru namni fakkeenyaa. Yeroo dijitaala kana keessatti akkam keessa jirra yaa jira kenna. Oromoon akkam wal godhaa jira yeroo dijitaala kana keessatti abbootiin gadaa sun jumlaadhaan karaa shaman bararraa waggaa 40 duraan gadaa kana keessaa bar karaa shaman battee urgeessaa karaa shaname amma gadaa kana keessaa bar battee urgeessaatii fi baarootumsaa maali garaagarummaan isaanii maal keenyaaf hin baanaa bar. Amma mee ajandaa waggaa 50 duraa finnee booyuun maali mee amma faayidaan isaa? Mee jechuun as keessaa waan argamu waan kanaan ol qabee gaqqabee barbaadeen dhabe. Qabsoo keessatti dhugaadha wanni akkana shirris jira. Arras jira kalees jira borus jiraatu danda'a. Boo'icha waa waggaa 50 duraatiif gartee akkanatti gadoodoo kuni jaalala gartee yookiin sabboonummaatiif fi jaalala nama ofiitii fi jaalala gandummaa amma nu fakkeessaa jirru kanaallee natti hin fakkaatu yoo gowwummaa taate malee. Akkasuma gartee jaarraa zabana kanaatis jira. Baaroon zabana kanaatillee jira. Muka biyya jiruu mana ijaaran jira. Waggaa 50 duraatii fi kanarraa kana wal bira laali. Har'aan tanaa immoo akkam keessa jira Oromoon? Beekan Oromoo akkam taa jira? Oromoon akkam wal godhaa jira kan jedhu mee kamarraa kana ufii keetii ufii laali. Ana abduu moobaayilaa biraayii haa qophee biraatii waliin deebinutti nagaa naa tura.